እናት ከአባት በላይ በምትረዳ Egaa haadholiin Itoophiyaa, harmeen Itoophiyaa, abbootiin Itoophiyaa, xixiqqaa fi guddaan hiyyeessitiin Itoophiyaa kan ala jiraatan baay'een isaanii gaddi guddaan itti dhagahamee jira. Nullee gaddi hagana hin jedhamne nutti dhagahamee jira. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa jecha har'a immoo viidiyoo gammachuu osoo hin taane viidiyoo baay'ee natti dhagahame viidiyoo gaddaati kanaan isinii qabadhee dhufe jechuudha. Egaa hundi keessanuu amantaa qabdanii xiqqaa hanga guddaa hanga xiqqaa Itoophiyaadha ta'ee biyyoota kamuu kan ta'e namoonni sabni hundi kan jaalatu amantaa sabaan gosaan osoo hin qoodiin nama ta'uu qofaan kan bira dhaabbatuu fi kan gargaaru haadholii hedduu imimmaan kan irraa xarage daa'imman hedduu karaarratti urufatti ba'anii karaarra kan jiraatan kan karaarraa kaase. Egaa maaster Abinnat namni wallaale hin jiru jechuudha. Sa'aatii kanatti yeroo kanatti abbootiin amantaa hundumtuu gadi ba'anii amantaa isaaniitiin waaqa kadhachaa jiru. Hundi keenya akka amantaa keenyatti obboleessa keenya maaster Abinnat abbaa ijoollee 3 yoo ta'u dhiyeenya kana ijoollee 2 lakkuu ilmaa fi intala kan argate intala jalqaba irratti intala shamaraa kan argate lammataa irratti immoo lakkuu ilmaa fi intala kan argate hundi keenya ni beekna jechuudha. Egaa namni kun baay'ee biyya keenyaaf baay'ee barbaachisaa kan ta'ee fi akka biyyattii keenyatti immoo namni kun kan barbaachisuudha. Nama kana Itoophiyaa dhabde jechuun baay'ee ulfaataadha. Nama kamiifuu kan garaa laafuu fi namoota hedduu kan karaarraa kaasee abboota hedduu kan imimmaan isaanii xarage hin beekna jechuudha. Dhibee hin beekamne dhibeen isaa kan beekamuu hin dandeenyen kan dhukkubsatu dhukkuba isaa kana dhoffachaa nama tokkotti osoo hin himin ofuma isaatii dandamachaa jiraachaa ba'ee garuu har'a dhibeen isaa humnaa ol ta'ee kan rakkachaa jiru yoo ta'u gara miidiyaatti gadi ba'ee fuuldura miidiyaa irratti ani dhibee namni naa beekuu hin dandeenye qaama kiyya nyaatee seelii kiyya nyaatee na fixaa jira baay'ee huqqinna kiyyarraa kan ka'e qaamni koo hir'achuurraa kan ka'e har'ammoo dirqama dubbachuun qaba kan jedhu hawaasa miidiyaa irratti dubbatee jira jechuudha. Hundi keessanuu ni beektu. Egaa addunyaa fi uummanni hundumtuu maaster Abinnatii baay'inaan sagalee ta'aa jiru. Gargaarsa garaagaraatis taasisaa jiru soorii. Inna hundi keessanuu adaraa waamicha gargaarsaallee amantaadha. Namni inni kanan ani barbaadu maallaqa osoo hin taane akka amantaa keessanitti naaf kadhadhaadha. Akka amantaadhaan osoo nan ilaalin akka amantaa qabdaniin garaa keessan qulqulluudhaan dhibee koo kanarraa akkam fayyuu na kadhadhaa jedhee dubbatatee jira jechuudha. Egaa namni kun biyya keenyaaf immoo sirriitti barbaachisa jechuudha. Nama kana dhabuun hin danda'amu tasumallee jechuudha. Kanaafuu jechuudha hundi keessanuu akka nama kanaaf egaa haati manaa isaatillee akkas jettee kan dubbatte yoo ta'u dhukkubni abbaa manaa kootii baay'ee na yaaddessaa jira. Dhibboo guddaa keessa galeen jira. Abbaan manaa koo yoo wana jalaa ta'e daa'imman 3 waan godhuu fi bakka godhuu hin qabu. Kanaafuu adaraa keessaan uummanni Itoophiyaa sabni hundumtuu osoo amantaa sabaa gosaan hin qoodiin abbaa manaa kiyyaaf kadhannaa akka taasistan jettee dubbattee jirti jechuudha. Egaa nama jaalatamaaf kabajamaa kan ta'e kana waamicha kadhannaati jechuudha kan taasifamaaf jiru malee waamicha maallaqaatii miti. Obboleessa keenya hayyuu jechuudha. Bikka isaa kan koo haa ta'u bikka dhibeen kan kee gara koo osoo kan fudhatamu ta'ee ofii kiyyaafaan sirraa fudhadha kan jedhu abboonni amantaa baay'een isaanii dubbachaa jiru jechuudha. Kanaafuu nutillee jechuudha akka nama tokkootitti obboleessa keenya kanaaf jechuudha kadhannaa gochuu qabna. Maaliif jennaan inni isa jechuun maaster Abinnat jechuun
akka biyya waaqaa gaditti jechuudha. Waaqaa gaditti lubbuu namoota hedduu kan baraare yoo ta'u, rakkattoota namoota beeluudhaan karaa irratti ba'an, warroota mana dhaban, warroota waan nyaatan dhaban, uffata dhabanii fi hojii gaggaarii kan ta'e hojii gaarummaa kan hojjechaa turedha. Ammallee hojii isaa addaan hin kunne dhukkubsadhee dhimameen jira jedhee guyyaa tokko hojii kana addaan kutee hin beeku jechuudha. Egaa guyyaan gamteen isa humna isaatiin ol taanan dhufeetoo dhibeen kiyyaa kana jedhee uummata isaatitti dubbatee jira jechuudha. Uummanni illee immoo gaafa dhukkuba isaa kana dhaga'u baay'ee keenya rifanneerra ani akka mataa gootti jechuudha. Dhukkubni isaa kun baay'ee na dhiphiseera. Amma yeroo ammaa kanarratti yaalarra jira jechuudha. Yeroo yaalarra jiru kanammoo kadhannaadha jechuudha kan isa barbaachisu. Innaa namni mana yaalaa dhaqee doktoruma mana yaalaa qofaan osoo hin taane namni tokko garaa qulqulluudhaan laphee qulqulluudhaan nama kana du'aa'ii kadhannaa sanuutii amantaa qabu namni kamiyyuu amantaa itti amanu yoo kadhate sababa nama tokkootiin lubbuun obboleessa keenyaa kun baraaramuu ni danda'a jechuudha. Egaa dhibeen isaa kana jedhamee hin dubbatamne hanga ammaa kana dhukkubsataa dhibeen isaa waan akkanaati hin jedhamne akkuma jalqaba irratti dubbachuu yaale dhukkubni isaa dhukkuba hin beekamnedha jechuudha. Inna hayyuu kana immoo Itoophiyaan dhabuu hin qabdu siniin jechuu jaaladha. Dhugaa Maaster Abinnat jechuun dhugaa waaqaa gaditti jechuudha. Waaqaa gaditti hojiin inni hojjechaa ture wanti inni gochaa jiru. Nama agana garaa laafu nama hagana bakka laphee qulqulluu qabu dhugaa dubbachuuf maal jedhe beektanii maaliif akkanatti namaaf garaa laaftaa maaliif akkanatti nama beelaa yoo argite eenyummaa si qabee boocha jedhanii intarvii yeroo jalqaba tokko jedheetu dhiyaate irratti jechuudha. Ani jedhe beeluun maal akka ta'een ofii kiyyaa beela'een baree beela'uu jechuun maal akka ta'e guyyaa tokko karaa deemee waan nyaadhu dhabee beela'ee tanan kadhadhees namarraa dhabe garuu beeluu sun hangam akka nama miidhu nan arge. Kanaafuu nama beela'e gaafan arge bira darbuu hin danda'u. Nama rakkate yoon arge bira darbuu hin danda'u. Sababuma kanarraa kan ka'een rakkattoota gargaaruu qaba jedhee tanan murteesse qabaadhee osoo hin taane kennaa waaqayyo naa kenneen jedhee namni kun dubbatee hojii isaa kana itti babal'isee hojjetee nuufis fakkeenya guddaa ta'ee nutis immoo warroonni isa jalaa dhufnu akka ijoollee hedduudha jechuudha. Yaa Rabbi akka Maaster Abinnat na taasisi ani mataan koo jedhee nan kadhadha yeroon tsalootii godhu hundumaa yaa waaqayyo dhugumaa yoo na jaalatte garaa koo qulqulluu naaf godhi akka Maaster Abinnat akka nama rifadhu akka nama gargaaru na taasisi jedhee naman dubbadhee yeroo hundumaa nama tsalootii godhudha jechuudha. Inna kanaafuu maaliif jenna namni isa laale namatti garaa hin jabaata jedhee hin yaadu jechuudha. Kanaaf jechuudha nama kanaaf adaraa keessan kadhannaa keessan yaadadhaa. Dhibeen isaa baay'ee doktoroota hedduu yaaddessee jira. Dhugaa haala yaaddessaa keessa jira obboleessi keenya. Adaraa isiniin jechuu jaaladhaa. Kana fakkaata viidiyoon irra qabadhee dhufee turtii na wajjin gootanii ulfaadhaa isiniin jechuun jaaladhaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemutti